Teessanirraa shittoo fi dubartiinin jaaladha. Sigalee qurrata a'yuunin dasii ijaa Rabbi nuuf godhi, ilmaan keenyarraa, jaartii teenyarraa, ilmaan keenyarraa ilmoo gartee nagayaa nuuf kanni. Waja'alnaa lilmuttaqiina imaama, warra Rabbi sodaatuuf imaama nu godhi. Allahu akbar. Waja'alnaa lilmufsidiina imaama hin jenne. Waja'alnaa lilmuttaqiina imaama, warra Rabbi sodaatuuf imaama ta'uu ati. Mujrimoota hattuu fi maarree gartee bulchitaati. Si galee? Zaalima mujrima gartee laa. Imaamul anbiyaa, imaama gartee almuttaqiin, warra san Rabbi si haa godhu boo. Imaamul muttaqiin, imaama gartee warra Rabbi sodaatuu kas Rabbi si haa godhu. Imaama warra Rabbi sodaatuu. Imaama warra Rabbi sodaatuu si haa godhu. Asiif tara takka dhiiga ganna tara takka kaan boochifta, tara takka kaan moonni godhu. Maali yaa akhi? Ayyuu mee maali aangoon akkanaa? Maal faayidaa qabdi? Maal bu'aa qabdi? Namuu gizee dhufe gartee ka dhufe cufti paartii isaa faarse. Paartiin teenya akkana, nuti gartee dimokiraasiidha, maarree eeggannaa, si galee, ani gartee mootummaa dimokiraasiin filame, ani maarreedha, ani haqaan eegaa. Aboo, maaltu haqa eega boo? Namni kitaaba kanaa alatti tokko ka haqa eegu hin jiru. Addunyaa tanarra mootii addunyaa tanarra tokko gartee ka haqa eegu hin jiru. Biraa gali tana. Biraa galiin siin jee kadhaaba, kijibaa. Illaa Quraana Rabbii kana qofaan haqa eeguu dandeessa. Quraana kana qofa gartee Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi akka gartee hedduu faranjiin hedduun adiin hedduun sigalee wayta dubbatan gartee keeyfa Yesuus gartee makkanatti Nabiyullah Iisaa gabbarru kana kan nuti Rabbi jennuun kana jaan gartee sigalee fakkeenyaa isa gartee maaliin itti laallanna? Jaartiin fuune, ilmoon dhalle, gartee biyyan bulchine. Sigalee warri biyya bulche akka Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi aadil zamana san keessatti gartee adlii haqaan dalage. Wa min adlihi, haqa gartee shari'aan islaamaa eeydurraa, namni tokko yoo kophee lama qabaatee kophee takka funyaan gartee wanni isii irraa murame, kopheen lachuu baasi, miila lachuu gartee lafa oofii. Miilli tokko gartee dhagaarran deemuu, tokko dhagaarra deema. Kophee takka rarraaftee deemuun dhoorga shari'aa islaamaatti. Isma, dhaggeeffadhu. Adli, wa min adlihi, si galee, adlii shari'aa islaamaa tana laali beet, haqa gartee kopheen muramnaan kophee takka rarraafattee takkaan deemuun hin jirtu, lachuuf irraa baaftee deemta. Hikmaa agartee ati dubbii tana gad xinxiltee takkaa gad lallaaltee. Egaa obboleessoo, egaa akkasitti gartee namni nuti itti ilaallannu maamma gartee nagayaan Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ama meeqa guutuu nagayaan bulche, haqaan bulche. Guddisa ilmootti isan laallanna, biyya bulchuutti isan laallanna, waa hedduutti isan laallanna. Nabiyullah Iisaan fuudhee ilmoon dhadhalle. Nabiyullah Iisaan biyyan bulchine. Odoonni inni godhin Yahudaan gartee kuchi Yahudaan ajjeesuuf jala onni jettee Rabbiin ol baase. Amma si galee? Idan gartee walladhiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min azwaajinaa, beera keenyarraa, wa dhurriyyaatinaa, ilmaan keenyarraa, qurrata a'yunin, dasii ijaa, ilmaan keetirraa gammachuu dasii ijaa, waja'alnaa lilmuttaqiina, warra Rabbi sodaatuuf imaaman, imaama warra Rabbi sodaatu sigalee, amiira warra Rabbi sodaatu, ajajaa warra Rabbi sodaatu. Ajajaa munaafiqaa fi hattuu fi maaliif atillee waliin hattuu taatu? Na'uudhu billah. Ulaa'ika yujzawna al-ghurfata. Allahu akbar. Laal obboleessoo, ibaadurrahmaan caqasi qajoollotti sifaa isaanii caqasi gartee yoo dhugaan gartee tana qabaatte tana keessatti if laali qabdaa. Tana yoo tana qabaatte alhamdulillahi ji, yoo tana hin qabaanne tana fiduudhaaf tattaaffii godhi. Wanni qaraatuuf, wanni gartee Quraana qaraatuuf, wanni sirra qaraamuuf sigalee akka akkana taanuuf. Rabbi nu haa godhu warra kana. Ulaa'ika, warri kun, ulaa'ika almawsuufuun, warri sifaa akkanaa qabu, yujzawna, galata galfaman, alghurfata, qallaa jannata keessaa. Alghurfa, qallaa ajaa'ibaa. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa gartee samii ol bee, miraaja gaafa ol bee gartee. Qallaa dheeraa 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 tokko jalatti gartee Nuuralaynii teeysee wudu'attu arke. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi eega jannata seenee kabkabii kophee dhagayee, eenyu moo kun? Bilaal. Eenyu kun? Haarisa. Haarisa. Haarisatu ibnu Nu'maan wa kaana abarra annaasa bi ummihi, nama akkaan haadha isaa tola oolu. Jannata gartee kabkabii kophee isaa dhagaye. Bilaal ibnu Rabaaha, yaa Bilaal, maali gartee wanni ati na dura gartee jannata kabkab jettee gartee wanni ati cittiin si arke? Eenyu jennaan Bilaali naan ja'ani. Maaliin akkas gartee dubbii tana akkasii argatte? Yaa Rasuulallah, hoggaan sagaraa seenu, hoggaan udu'adhe cufa rakaa lama irraan buusa. Udu'aan malee hin deemu, rakaa lamaan irra buusa. Sani jeen. Wa ammaa Haaritha wa kaana abarra annaasa bi ummihi, nama haadha akkaan tola oolu. Duuba eegasii gizee gad bahu qallaa dheeraa dheeraa arke. Nuraleynii achi jalatti teeysee udu'attu arke. Tala bareedduu ajaa'ibaa adii tan. Ta yoo ati isii laalte lafa hin laallee, ta warri keenya ja'u san garte. Akkasin laaltu. Biloon ofirraa hiiktee jechu. Zeeroo taatee. Gurraattii gartee biyya teenyaa san laaluu turtee gizee biyya gartee biyya Arabaa kana dhayxee maal dhayxee gizee oo akkasi waan eegin maal taate, obboleesso? Akkasit duuba Nuraleynii arke. Aboo, qallaan kun keenyuuti? Ka Umar ibnu Khaxxaab. Intaltii asii udu'attu tunoo, Nuraleyniin tati tunoo jaartii Umar ibnu Khaxxaab. Qallaa san seeneeti yaa Umar gizee gad bu'e. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi Makka gizee dhufe, Madiinaa gizee dhufe, yaa Umar, kanattiin bar qallaa dheeraa tokko arkee, ka eenyu jetennaan ka Umari naan jaanii, Nuraleynii jalatti udu'attuus arkee, mana keessan seeneetiin laala jee hinaaffaa ta'e gartee yaadadhee ifirraa sodaadhee dhiise. Yaa Rasuulallah, ni boohe Umar ibnu Khaxxaab, ani sittiin hinaafaa seenteen laaltu sigalee. Ulaa'ika yujzawna al-ghurfata, ghurfa qallaa dheeraa, bimaa sabaruu, shuuf as-sabr yaa akhi, bimaa sabaruu fi daari duniyaa, sabaruu ala tawhiid, sabaruu ala al-haqq, sabaruu ani zinaa, zinaarraa, maalirraa, bikka hamtuu dhaquurraa, ragaa nama cubbuu namarra ba'uu dhabuurraa. Egaa obboleesso, waa meeqa irratti obsan? Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, wayalqaw si galee, wayalqawna fiihaa tahiyyatan, wayalqawna gartee ni qunnaman, fiihaa fil jannaa, tahiyyatan min almalaa'ika wa salaaman min kulli shay, wa salaaman nagaya harkatan boo'u, min kulli shay waan cufarraa, tahiyyatan tahiyyaa tahiyyaa gartee salaamu aleykumi. Yaa obboleesso, idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jee: ulaa'ika almawsuufuuna bihaadhihi yujzawna yawma alqiyaama alghurfata wahiya aljanna, qallaa gartee dheeraa, bimaa sabaruu alaa qiyaami bidhaalika, waan kana cufa irratti obsan, wayalqawna fiihaa fi ljannati tahiyyatan wa salaama, yubtada'uuna gartee fiihaa bittahiyyati wal ikraam, assalaamu aleykumiin, kabajaadhaan, maaliin, khaalidiina fiihaa. فإن الملائكة يدخلون عليهم من كل باب، ملائكان بلبل شوفان الرسنت، سلام عليكم بما صبرتم جتين، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار، akkana jettiini bar malaa'ikaan. Subhaanallah, ulaa cufaan sirra seenanii. Egaa duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: khaalidiina fiihaa keessa turan, ay muqiimiina keessatti waaran, khaalidiina fiihaa, hasunat mustaqarran, hasunat waa akkam gaariidha, manzaran mustaqarran jaanii warri gariin gartee manzaran laalchatti illee akkamitti das jaa. Yaa obboleesso, wa muqaaman wa manzilan, qubsumni akkamitti das jaa. Hasunat mustaqarran, laalchi gartee bareedinni akkamitti das jaa bikki gartee qubatan san, wa muqaaman wa manzilan, qubsumni isaan qubatan akkamitti das jaa, fil janna, jannata keessa jechuudha. Qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya, lihaa'ulaa'i al-kuffaar maa ya'ba'u bikum. Aboo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee Rabbiin keessan orma kuffaaraatiin waan jettuun akki jettuun Rabbiin gartee waan takka gatii isinitti hin godhu. Quraanni Rabbii waan takka gatii isinitti hin godhu. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gatii isinitti hin godhu. Lawlaa du'aa'ukum lawlaa imaanukum. Silaa gartee lawlaa du'aa'ukumiin maa yafa'alu bikum Rabbi maa ya'ba'u bikum Rabbi waan jaan wali gadin maa ya'ba'u bikum Rabbi maa yafa'alu bikum Rabbi. Rabbiin kiyya gartee waa takka isinitti gartee dantaa isinirraa hin qabu. Lawlaa du'aa'ukum osoo gartee imaanukum osoo amantanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa osoo isatti amantanii lawlaa du'aa'ukum ammaa gartee imaana fassare warri gariin lawlaa du'aa'ukum kadhaa gartee isin kadhattaniif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adaaba gartee isinitti hin buufne duniyaa irratti. Duuba qul maa yaaba'u bikum Rabbi laa yubaalii laa yubaalii bikum Rabbiin dantaa isin irraa hin qabu. Idaa lam ta'buduuhu yoo isan gabbarin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dantaa isin irraa hin qabu. Galee? Idaa lam ta'buduuhu yoo isan gabbarin dantaa isin irraa hin qabu. Maa yaaba'u bikum jechuudha. Innamaa khalaqa al-khalqa liya'buduuh. Akka gartee ilma namaa wanni uumeef akka isa gabbaraniif. Idan duuba lawlaa du'aa'ukum lawlaa iimaanukum وأخبر الله سبحانه وتعالى الكفار أنه لا حاجة له بهم إذا لم يخلقهم مؤمنين يجو لولا دعاؤكم سلا قرتي iimaana isatti amantanii naam silatti amantanii. Idan duuba qul yaa ayyuha rasuul lilkuffaar kaafiraa waan jettuun almusirriina alaa kufrihim kaafira warra gartee kufrii isaanii irratti kufrii malee dide kanaan waan jettuun qul jiin lihaa'ulaa'i alkuffaari almushrikiin almusirriina alaa kufrihim kufrii isaanii irratti gartee sabate kanaan waan jettuun maa yaabuu bikum maa yubaalii bikum Rabbii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dantaa isin irraa hin qabu linafii yacuudu ilayhi faayidaa gartee min xaa'atikum ibaadaa teeysanirraa Rabbiin dantaa hin qabu jiin ibaadaa teeysanirraa maa yubaalii bikum Rabbii ibaadaa teeysanirraa Rabbiin kiyya dantaa hin qabu jiin lawlaa du'aa'ukum jechuun lawlaa anna lahu ibaadan yad'uunahu du'aan ibaadati lawlaa anna lahu libaad osoo gartee lawlaa osoo gartee gabroota isatti amanu ka isatti amanu ka isa kadhatu du'aa'ii gartee waan jaaniin du'aa takka warra isa gabbaru du'aa'ul masala warra isa kadhatu limaa baala bikum silaa isaantu jira malee silaa isin irraa dantaan qabu gabroota isaa ka isatti amanee isa gabbaru isa tokkichoomsu isaantu jiraaf isin irraa immoo dantaan qabu limaa baala bikum jechuudha. Maaliif jennaan isin faqad kadhabtum kijibsiiftanii jirtan ar-rasuula ergamaa Rabbii faqad kadhabtum ay ar-rasuula fiimaa jaa'akum bihi waan isinitti hin dhufe fasawfa yakuunu lizaaman fasawfa yakuunu jazaa'an takdhiibi. Galata gartee isa Rasuulaan kijibsiiftan, galata gartee Qur'aana kana kijibsiiftan, mulaazaman lakum galee lizaaman jechuun argachuuf teeysan, hisaaba gartee keeysan jahannam gartee arguuf teeysan, jahannamitti gubachuuf teeysan, shakkii takka malee jahannamitti gubachuuf teeysan. Qul waan jettuun maa ya'ba'u bikum maa yubaali bikum lihaa'ulaa'i al-kuffaar, waan jettuun maa ya'ba'u bikum maa yubaali bikum, Rabbiin dantaa isinirraa hin qabu jiin linaffi ya'uudu, faayidaa gartee isin Rabbii asitti waan biraa gabbartan dantaa isinirraa qaba? Isinirraa hin qabu. Lawlaa anna lahu ibaadan yad'uunahu du'aa al-ibaadati wa du'aa al-mas'alati, osoo gartee gabroota qaba, gabroota gartee isa gabbaru, ka isa gartee kadhatu. Isinirraa dantaan qabu. Maaliif isin faqad kaddabtum, kijibsiiftanii jirtan ergamaa Rabbii. Fasawfa yakuunu, ni ta'a, lizaaman yalzimukum, fasawfa yakuunu jazaa'an takdiibikum, galata gartee Rasuula kijibsiiftan, Rabbiin kijibsiiftan, Qur'aana kijibsiiftan, mulaazaman lakum, dirqama gartee ibidda garteetti seenuuf teessan, jahannamitti itti gubachuuf teessan. Waada akhiru Suuratul Furqaan. Suuratul Furqaan achi dhumatee, insha Allah Suuratul Nuur yoo Rabbi jee. Suuratul Nuur gaa suura ajaa'ibaati, suuraa nama gartee warra zinaa godhu, tumicha gartee nama zinaa godhe, dardara yoo ta'e dhibbatuma, ka fuudhe yoo ta'e ajjeesa, adaba naamusa waa heddu, nama jaartii gartee zina goote jee shakku cufa insha Allah irraa dubbata. Yoo Rabbi jee walitti deebinaa. Jazaakumullah khair, jazaa nageetti. Assalaamu alaikum.